Irratti kan isiniif gadhiisnu ta'a. Naqamteedhaa kaastanii jaalala isin nutti agarsiisaa turtan. Bakka axxaqaalaa isinittin himna. Gimbii asii gad darbee Naangoo taanee eessa ture baaburi biyyi dheengadda bishaan binne. Naangoo dabarte lakki. Kellayii faa warri jirtan. Illee irraa amma dhuftanii Gullisoo amma Gullisootti. Warri jirtan bal'inaan YouTube irratti gad isiniif dhiifnu ta'a. Dhugaa Rabbi. Jamaan kunoo yaa'anii dhufan ilaa, guys. Hayi jedhaani kone shufeerii keenya lalaa isheen kun. Shufeerii keenyadha. Boojuu uffee, maaloo gammachuun koo daangaa dhabe, haadhoo koo. Galatoomaa, dhugaanuu jiraadhaa, ulfaadhaa. Na nu jecha isiniif hin qabnu, bakka walumaa galatti jecha isiniif hin qabnu. Dhugaa Rabbi. Warri na biraa lootarii galgala galgala taphattan moo hin jirtanii mana kana jalame? Warri na biraa tapha taphattan mana kana jala hin jirtanii? Isiniinis baay'ee tokko si yaadeera. Warri galgala galgala live na biraa taphattan halkanii hin jirtanii? Mana kana jala hin jirtanii? Mana kana jala hin jirtanii? Warri lootarii na biraa taphattan baay'ee tokko si yaadeera. Baay'ee በጣም ማለት ነው baay'ee sana nama yaadan beektuni, guys, baay'ee tokko si yaadeera, dhugaa Waaqa jiraata. እና isinii wajjinis yeroo dhiyootti walitti deebinaa. Naa jiraadhaa, naa dawwalaa, naa dawwaluu dhiistan isin komadheera, garuu namni amma guyyaa irratti naa dawwale hin jiru, karaa keessaas na dubbisaan jirtanii. Isinis naa isinin jaalladha, baay'ee isin yaadeera. Halkan halkan isinii wajjinii wal caqacaquu yaadeera. Na bakka yoo Rabbi jedhee torbee 2n tokko booddee walitti deebinaa. Ammasitti immoo mushurraadha. Buchaan koo xiqqoo isheen naana qallabu. Qallaba na barbaachisa beektuu gaa'e. በነገራችን ላይ Wallaggi akkuma waliigalaatti na tamacha'ee jira naani, baay'een furdadhe, baay'een diimadhe, dhugaa Rabbi anee ተመችቶኛል። Biyya koodhaa kun hin jedhe kaane amma kanarraa fagaachuun narra hin turre jechaan ture. Nama tamachaa yoo barbaaddanii bishaan naxxanii daattu Wallaggaadha. Yoo barbaaddanii wantoota daawwataman baay'eetu jira Wallagga keessa. Dhugaa Rabbi. እና በቃ ብቻ ደስ ይላል። እና faarfannaa keenya ammas YouTube galaa, Jooseen Boonee jedhaatii galaa daawwadhaa. Faarfannichi daawwatamee hin quufamu, haasa'amees hin quufamu, faarfatamees hin quufamu. Baay'ee faarfannaa das nama jedhudha. Baay'ee faarfannaa das nama jedhudha. Haa? እና deemaa daawwadhaa, YouTube keenya subscribe nu godhaa. 50,000 nu gashaame subscribe. 50,000 nu gashaa dandeessanii, subscribe 50,000 nu gashaa. Yoomitti barbaadde? Fuudhana masaati kana namatti hin dawwalamu. Warri hin fuudhin jirtanis fuudhaa, dhugaa Rabbi. Faarfannaa keenya immoo ittiin hojjedhaa. Haadha manaa gaarii uumaatu namaaf laata, kan keeti jedhe. Naaf godhe warraajii kunoo na gammachiise, anaaf si godhe. Amma reefuu ta'e boo. Amma reefuu ta'e boo. Biqoo mana Joosifaa jirra. Amma reefuu ta'e boo. Kanaaf iyyuu faarfannaa sittiin faarfadhaa, post godhadhaa ishee amma reefuu ta'e boodhaati. Warri chiikii qabdanis, warri haadha manaa qabdanis, warri hin fuunes waama ashaangulliitii mafaa taatu ammadhaati faarfadhaati. Dongoroo yoom dhuftaa? Dongoroo nan dhufaa, surprise isin godhaa. Surprise jedhanii dongoroo, kanaaf iyyuu qophaa ijoolleen dongoroo mana kana yoo jala jiraattan, ijoolleen biyya koo, qeerroof qarreen dongoroo qophaa na eegaa. Isiniin jedha. Ijoolleen dongoroo jirtu garuu mana kana jira. Ijoolleen biyya sanaallee baay'ee TikTokiin fayyadamani. Garuu yoo jiraattan qophaa warri ijoollee dongoroo taatanii qophaa, surpriseiin isin godhanaan dhufa. Dongoroo biyya dhaloota kootii maatu hin argin hin deebi'u. Kanaafiyyuu qophaa'an eegaa. Mucaan kee maasirraa garagaree. Miinzolii jiran guys. Miinzee qaxalee qaxalee qabna laalaa isin. Miinzolii qaxalee qaxalee jira. Miinzolii qaxalee በነገራችን ላይ warri nuyi Finfinneetti hin dubbadhu illeeti, gaafa deddeebi'uun dubbadha sinaati. ግን miinzolii qaxalee qaxalee jira. Inni qallaan kun immoo Konee jedhama maqaan isaa. Konee jedhama, shufeerii abbaa gammachiisiiti. Finfinneerraa zargii keessan maaf inni hirmaadhu nu wajjin ba'e. Daroon immoo laakunnoo gajjallaa sana jirti guys. Kun immoo kaameraamaanii keenyadha. Editorii keenyadha guys. Inni sun immoo miinzee Joosiiti. Kun immoo barsiisaa barsiisaadha, kunis miinzeedha. Barsiisaa Daawweedha. Inna afran isaanii, sadan isaanii fuudhin jiru በነገራችን ላይ. Namni sadiin fuudhe, inni shufeeriin fuudheera. Warri nama sadiin fuudhe. Nama sadan isaanii fuudhin jiru guys. Hin fuune. Dhugaa Rabbi, sadan isaanii fuudhin jiru guys. Sadan isaanii fuudhin jiru. Karaa keessaa dubbisaa. Inni kun Daawwee jedhama maqaan social media isaa. Kun daroo graphicsii jedhama. Eebbo, accountii kee maal dheera? Eebbo. Eebbo. Accountiin kee maal dheera? Iyyoobee jechuu. Iyyoobaa jedheera. Kan isaa immoo searchii godhaatiin argattu, warri singleoonni taatan jechuudha. Dhugaa Rabbi, dhiira gullisoo argannaan jalatti kufaa ishii guys. Dhiira gullisoo baay'ee fiqirii beeku, baay'ee እንክብካቤ beeku. Argannaan dhugaadha, dhiira gullisoo gadi inni isin ala. Natu isiniin jedhe, ijoolleen shamarranii foonaadha koo. Akkaataa isaa itti maatiin isaanii itti nama jaallatan otoo agartanii nan bade, gooftaa Yesuus. Nan sodaadhe malee jechuudha guys. Yeroo isaanii namaan kabaa qaban viidiyoo postiin godhamte garuu nan sodaadhe, nan yemamu. Innaa dhiira gullisoo foonuma haadha koo, dhiira gullisoo irraa waaqomti isin haa qabu. Heerumnaan dhiira gullisootti, fuunaan immoo Ameen, ameen. Maal ameen jettanii? Dhibbeeffatanii batanii. Dhufa godhu. Eh? Yee, dhugaa Rabbi. Foon haadha koo, dhuguman jedhe. Waan tokko sagantaa hin jiru. Ammayyuu sagantaa mootummaa sagantaa. An dhiiraa jechuun, namni jechuun maal sitti fakkaate guys? Maaliif akka isin jedhe isinitti himu? An amma abbaan manaan koo dhiira gullisoodha mitiiree? Gullisoo sababa ta'ee fi jaalalli ijoollee gullisoo namaa qaban addadha laa, ni gala miti. Namni waanuma arge dubbata. Anis waanan argan dubbachaa jira waanta ta'eefi, isa ijaan argan dubbatu malee isa agarre immoo dubbachuun cubbuudha kaa. Kanaafiyyuu waan hin argine itti himaa jiraan. Yoo heerumtan dhiira gullisootti heerumaa jedha. Amma waa'ee biyyaa waamaan turan. Waanan ijaan argini, jaalalan argan itti hime. Jaalalli gullisoo irra caalu immoo jiraachuu danda'a iddoo biraas. Asii Naangoo jiraachuu danda'a, Gimbii jiraachuu danda'a, Naqamtee jiraachuu danda'a, gara asii gadii kanas jiraachuu danda'a jaalalli. Garuu an bakkan argen dubbadhe. Tagibaabbaan. Bakka dhiira lixaa, yaa dhiiruma lixaatti heeruma አጠቃላይ. Ijoollee Wallagga lixaa akka ajaa'ibaatti ምርጥ ነው ነው bakka. Fuudhaaf heerumnaan dhiira Wallaggaatti heeruma. Dawwallee kaaf. Waan an argan dubbachaa jira. Ani zirzirii biyyaa waamaan jiru family. Zirzirii biyyaa waamaan jiran. An bade gooftaa. Bakka an heeruminaa, an fuudhinaa, an heeruminaa. Maqaa Yesuusiin. Hin fuudhinaa, hin heeruminaa, anu lafa jaalalli jiru hin beeku. Kalaas an abbaa manaa. Bakka hin beeku, dhiisaa na dhiisaa bakka maal isin zirzirii biyyaa namatti waamtanii. Dhiirri kulli soorii fidatte heerumaan jedheen. Innaan goonoo maaloo godhan. Innis hundi isaanii gaariidha. Hundi isaanii. Amma immoo innaan shawwaan jedhe deebi'ee immoo. Kan isinii ta'e hundas fuudha. Fuudhaa heerumaa bakkuma Kan isinii sanii. ta'e eessa hoo ta'a? Inde? Maali isin maal taatanii? Axaqaalaa. Axaqaalaa bakka dhiirri Itoophiyaa mirxii ነው። Itoophiyaatti dhoosti akkana. Dhiirri Oromiyaa mirxii ነው በቃ። ኦሮሚያ kabba bahaa Abbaa sii ta'e fuudhati. Abbaa masii ta'e fuudhi, abbaa masii ta'e immoo heerumi. Ilaa, qola godhaa.